sirriitti jechuudha. Amma argee hafumaa kooti waan arge kana sitti agarsiisuu barbaade jechuudha. Amma asirratti get more is peace kan jedhutu jira. Kana tachuusuudha kan itti horee jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti waa sadii jira waa afur. Tokko withdrawdha, lammaffaan inviteedha, sadaffaan taaksiidha, arfaffaan home jechuudha. Okay, asirratti wanti isin asirratti agartan kun toonii duwwaa tuqaa duwwaa sadii nan baasaa jedha. Yoo ammas ga'e toonii yoo ammas ga'e baafattaadha. Amma fakkeenyaaf waan baay'ee asirra jira jechuudha. USDT'n 50 yoo ga'e hin ba'a jedha. Doogiin akkasumas bakka hundi isaabii qaba asirratti amma kana yookaan amma okay. Okay, asirratti amma kan isinitti barbaade tooniin kun ba'ee jira jechuudha. Duwwaa tuqaa sadii. Okay, kun immoo wanta asirratti agartan kun 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wanti 10 kun withdraw gootee baasta jechuudha. Guyyaa guyyaatti inni tokko si kenna jechuudha. Spin kan sochoostu caalaa argatta asirratti jechuudha. Okay. Meejartu jira, USDT jira, doogii jira, nootii jira, noot kooyinii jira, kaatii jira jechuudha asirratti. Okay. Amma asirratti gisee hojjetamu withdraw godhee isin agarsiisa. Bakka withdraw agarru kun akkuma agartan kana jechuudha. Waalitii awwala gootaa. Kun jalqaba irratti toonii jira jechuudha. Tooniin kun duwwaa tuqaa duwwaa sadii yoo ga'e withdraw gochuu dandeessaa jedha. Waalitii fees irratti fakkeenyaaf waalitii asirra jiru Binance jira. Itti aanuudhaan ammaan USDT doolaara 35 saantima 75 qabu 50 ga'e hin ba'a jechuudha. Akkuma kanatti ufagaama dhumataatti. Doogiin illee akkuma kana yoo dhaqee 300 ga'e baafattaa amma 92,280 qabaa jechuudha nama jechuudha. Asirratti egaa baay'ee baree wallahi dhugaadha kun bakka asirratti argee jechuudha. Amma fakkeenyaaf gara Binance koo geesseen isin agarsiisa. Binance irratti waan jedheef asirratti gara Binance geessee isin agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf waalitii Binance irra kana ilaallu jechuudha. Okay, Binance koo kanarratti okay, bakka asseetii jedhu kana yoo buunu okay, spot irra yeroo gallu okay, waalitii kun amma fandiingiidha. Asirra waalitii keessa yeroo gallu kun asirratti ilaaluu dandeessu kunuuna receive jedha. Okay, isa amma galtee kaatee jechuudha. Kun ni galee toonitti nammaa kun akkasitti maay waalitii keessa toonii okay. Okay, asirratti abbaa fakkeenyaaf jechuun okay, kun argaa tookiin kun duwwaa tuqaa duwwaa sadii kun jechuudha. Isa sila gamaatti isin agarsiisa galata telegiraamiitti jechuudha. Kunoo dhufee galee jira jechuudha waan gooteef. Wallahi dhugaa rabbiiti kun. Wallahi kun ammoo kun duwwaa tuqaa duwwaa toonii sadii kun maal meeqa USDT meeqa? Duwwaa tuqaa duwwaa 974 USDT dha jechuudha. Har'a garuu tooniin tokko doolaara 3 saantima 24 jijjiiramaa jira jechuudha. Birrii Itoophiyaa gara birrii B2B maarkeetii irratti hojjetan akka ta'e jechuudha. Asirratti baruu qabdanii wanna kana hojjedha jechuu barbaada.